Umriin daa'imummaa yeroo itti lubbuun keenya ilaalchota hamaa fi badaa ta'anirraa bilisa ta'ee tabaa fi jaalalaan guddannudha. Umrii kana namoonni hedduun itti fayyadamanii gammachuudhaan kan dabarsan yommuu ta'u, isaan kaan ammoo umrii hin bilchaanne kanatti taateewwan garaa garaatiin osoo itti hin gammadin kan dabarsanidha. Qophii keenya har'aatiinis yeroo daa'imummaa isaaniitti ijoollee daa'ima dhalanii haadha ijoollee ta'an shan kan isiniif dhiyeessinu ta'a. Turtii gaarii. Shanaffaa Alfii fi Chaanteel. Daa'imni umriin isaa 13 ta'e Alfiin mucoo umriin ishee 15 taate irraa umrii kanatti jaalala jalqabuun daa'ima dhaluu danda'aniiru. Jalqaba daa'imman kun akka garaatti baate yommuu beekan daa'imicha boosisuuf yaalanii kan turan yommuu ta'u, booda irratti garuu milkaa ofii didee daa'imichi dhalachuu danda'eera. Kunis kan ta'e sababa maatii isaaniitiin yommuu ta'u, sammuu daa'imman kanaa eeganii akka balaarra hin buune gochuun isaan faana ta'aniiru. Kana booda garuu doktoroonni yaalii godhaniin daa'imichi kan Alfii akka hin taane irra gahameera. Sababa kanaan Alfiin aariidhaan boo'ee kutaa sanaa baheera. Afraffaa Tereezaa Miidiltan. Mucoon kun warra waan hin qabneef obboleessa ishee waliin iddoo guddisa daa'immaniitti guddachuuf dirqamtee jirti. Isa boodas mucoon kun umriin ishee 12 yommuu ta'u, guddinni garaa ishee guyyaa guyyaadhaan dabaluu jalqaba. Isa boodas kunuunsi godhamee fi daa'ima dubaraa dhaluu dandeessee jirti. Kana booda ture wanti nama ajaa'ibu tokko kan uumame. Jalqaba irratti mucoon kun eenyurraa akka ol fuufte dhoksuudhaaf yaaltus, isa booda garuu yaalii taasifameen Tereesaan ilma haadha ishee obboleessa ishee irraa akka ol fuufte bira gahameera. Wantichis kan uumame mucoon kun obboleessa isheetiin humnaan akka gudeedamtee dubbattee jirti. Isa boodas obboleessi ishee qabamuun waggaa 4 hidhameera. Waggoota boodas mucoon kun kitaaba barreessitee irratti mucaan koo abbaan ishee eessuma ishee akka ta'e yommuun itti himu amanuudhaaf itti ulfaachuu danda'a. Gaaf tokko garuu dhiifama akkanaaf gootu abdiin qaba jettee barreessitee jirti. Sadaffaa Zulmaa Guadaloupe. Mucoon waggaa 8 argitan kun bara 1993 biyya Meksikoo keessatti iddoo dahinsa argamu tokko keessatti ji'ootaaf erga yaalamteen booda namoota baay'ee haala ajaa'ibsiiseen waggaa 8 yaalii baqaqsanii hodhuu godhameefiin dahuu dandeessee jirti. Yeroo boodas eenyu akka ulfeessee qorannaa godhameen eessumni ishee gudeedee akka ture bira gahameera. Sammuu isheetiif jechas daa'ima kanatti wanti uumame akka dhokfamuuf maatiin ishee yaalanis, booda irratti garuu namoonni oduu dabarsan addunyaa irratti facaasuu danda'aniiru. Lammaffaa Kirischenkoo Liizaa. Seenaan kun sin ajaa'ibsiisus sin gaddisiisus ni danda'a. Daa'imni kun umrii ishee kichuu dhuma waggaa 5 irratti akaakayyuu ishee waggaa 69 gudeedamuudhaan waggaa ishee 6 booda garaan ishee suuta dabaluun gara hospitaalaatti ni fudhatamti. Yeroo boodas dubara kiiloogiraama 3 ulfaattu dahuu dandeessee jirti. Guyyoota booda garuu daa'imni ishee sun jalaa duutee jirti. Maatiin ishees afaan namootaa dheefuuf jecha ishee fi akaakayyuu ishee fudhachuun naannoo sana gallakkisanii bahaniiru. Tokkoffaa Liinaa Meediinaa. Mucoon kun dhalattuu biyya Peeruu yommuu taatu, waggaa 5 haala hin yaadamneen garaan ishee guddachuu jalqaba. Sababa kanaanis maatiin ishee waan dhukkube se'uun gara hospitaalaatti ishee geessu. Mucoon kunis bara 1939 mucaa Jeraardoo jedhamuu fi fayyaa ta'e tokko dhaluu dandeessee jirti. Yeroo sanatti abbaan ishee akka gudeede shakkamus
ragaan kumsaa ta'e waan hin argamneef itti dhiisamee jira. Mucaa isheettis obboleettii isaa akka taate itti himuudhaan umriin isaa waggaa 10 yommuu ta'u haadha isaa akka taate itti himaniiru. Liinaanis barumsa ishee itti fufuun xumurtee barreessituu ta'uudhaan hojjechaa daa'ima 2ffaa kan deessee turte yommuu ta'u mucaan ishee Jiraardoonis sababa dhukkubaatiin waggaa 40tti lubbuun isaa darbeera. Kabajamtoota daawwattoota keenyaa, qophii keenyaa irraa asuma irratti goolabna. Hanga viidiyoo haaraadhaan walitti deebinutti nagaatti.